بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد إن شاء الله تعالى كل برودة كينيا كتاب تجويد المصور كتاب كل أفرفا ما تدري إنه ترجرو حكم الالتزام بالتجويد اسم جد جل جرهم اللي مرتي تجويدك أبتون تجويدك أبتون مرتي إساءة murteen tajwiida qabachuudha maali tajwiida baratuudha tajwiidaan quraana qara'uudha maali isa jedhu jala jirra jechuudha. Haya wama dheengaddaaf kaleessa qaraane cuunfaa isaa bakka tokkotti nuuf fide kun xiyya laala. Fakkeenyaa fi tajwiida kana qabatuu wayita jennu waa lama beekuun barbaachisaadha. Olbuti waa lama beekuun barbaachisaadha jedhe. Tokkoffaani akkuma dheengadda dabarsinee cuunfaa isaa bakka tokkotti maalin saleedaadhaan sii fide malee isuma dheengadda fi kaleessa qaraane sana isuma sana keessa deebii gilgaala cuunfaa godhee nuu fide waan isin dhibuun qabu jechuu gabatee goonaan. Tokkoffaan makaarijul xuruuf jedhe makaarija beekuudha jedhe. Makaarija beekuun kun jedhe gaa aliltizaamu bihaa waajibun makaarija sana qabatuun waajiba. والإخلال بها حرام مخارج قاوة الأكبسيسون مو حرامي مطلقا أكما وليقلات جن لما فان مو صفات الحروف جن صفة قبي بيكو جن صفة قبي بيكون برباكي سادا تجويد كيسة قرآن قرأوا رافنا من توقع صفتي بكوني بكلمة باسني إلى اللجن غافة سماورين قد xiyya isii gamanaa ilaalaa bakka sifaa kanaamu sifaatun jedhe tokko sifaa osoo qalamaan irra nu agarsiiste bareedaadha qalamaa irra goote kitaaba wal butatte qalamaan yoo siif mijateef aaya sifaatul xuruuf jedhe sifaata huruufaa jalatti immoo xiyya lama godhate xiyya isa gamanaa ilaala sifaatun sifaata tokko tagyiiruhaa isii jijjiiruun يخرج الحرف قبي كان باسو عن حيزه كيف أكاتا قبي ساسنرا كان إسا باسو غافا صفة أكاتا يو إسا دبسته صفة سنة هنتولچنه قبي قرأو جرتو سنة أكاتا سارا باو سنة التزام بها إسي كبتون برون واجب دركم والإخلال بها إسي كلا قدون قاوة الأكاسيسون حرام مطلقا أكو مولي قلا تجن توك haya amma xiyya gamanaa deebina kanuma sifaataa sana. Sifaatun tokkoof lammaffaan sifa kana keessaa sifaatawwan tazyiiniyyatun kan bareechitu tahsiiniyyatun miidhegsituu jechuu qubeedhuma bareechiti sifa qubeedhuma bareechitu miidhegsitu yufarraqu fiihaa jedhe sifa kana keessatti adda baafama bayna haalatayn yedduu haala lamaanitti adda baasnee ilaalla jenne. صفات تزيينية تحسينية جدو كانت تية لمجرى تية سقمنا لا قرار كمرقا على سبيل التلقي كرا فرأتو والمشافهات أفاني نمس فرأتو الرتي الالتزام بها واجب على سبيل التلقي جدو كرا قرآن كان تلقين فرأتي كراو جرتو في والمشافهات أفاني والدرة تيسيو برسيسو جرتو سرتي جد نما karaa nama quunnamsiistu yookaan nama fudhachiistu irratti yeroo qur'aana talqiina nama qaraasistu wal mushaafaati yeroo afaaniin teessee nama qaraasiftu jedhe aliltizaamu bihaa sifa kana sifuma silaa bareedinaa kan miidheysitu kanaayyuu jedhe isii qabatuu waajiba wal ikhlaalu bihaa haraamun mutlaqan isii qaawwatti dhaqqabsiisuun haraami akkuma walii galaatti sifuma fakkeenyaaf idhaara ikhfaa godhuu ikhfaa idgaama godhuu wal keessa makuun kuni hintahu yeroo nama qaraastu talqiina quraana nama qaraastu afaaniin teessee nama qaraastu kana keessa sana eeggachuun kee dirqama keeti waajiba keeti allahumma na'am haya maal jenne aliltizaamu bihaa waajib isii qabatuu waajiba walikhlaalu biha haraam isii muqaawwatti dhaqqabsiisuun haraamii li'annahu isatu jedhe gaafa sifuma idhaaraa ikhfaa kana addaa eegdee yeroo nama qaraastu hin eegnin isatu kadhibun kijiba taha fi riwaayati odeessuu keessatti
namni si qaraayise idhaara idgaama ikhfaata adda eegee si qaraayise ati immoo gaafa idhaaraa fi idgaamaa fi waa hundaahu adda eegdee hin qaraayisin akkanattiin qara'ee si qaraayisaara jechuu jirtaa waan ta'eef namtichi sun akkatitti qaraayisaa kanatti immoo hin qaraafne bareechee si qaraayise ati immoo kijiba namticha irra kaa'atta jechuudha. Dubbiin jabaa yaa jamaa. Haya xiyya lammaffaa tas deebi'a. Alaa sabiili tilaawati ilmuctaada karaa qaraatii normaal aadaadhumarratti akka aadaatti qara'amurratti immoo yoo tahe jedhe sifa tazyiiniyyaa kana sifa miidheessituu kana keessatti bakka lamatti baasnee ilaalla kanas jedhe. Tokkoffaani min mutqinin caalimin bil ahkaam yeroo qaraatu nama hubatee caalimin bil ahkaama beekurratti yeroo namticha akkasiirraa yeroo qaraatu muciibun caybeeffamaadha fi haqa namtichaa keessatti namtichi yeroo qaraayisu sana ahkaama waan beekuufi namtichummaan qaraatuma aadaatti yeroo qaraayisu caybiidha haqa isaa keessatti ahkaama sifa kana balleessuun dabsuun. Lammaffaa min aammatil muslimiin ammoo akka waliigala muslimaatti jedhe tarakal akmala hawaasa waliigalaatti jedhe kan tajwiida sin beekne tarakal akmal irra guutuu irra caalaa dhiisee walaa shaalayhi wanni tokkollee isarratti hin jiraatu jedhe. Akkasii isuma kana keessa deebitanii akkasitti qara'uu wayyuure. Natti fakkaata. Isuma deebii kana keessa deebitanii cuunfaa guyyaa lamaa bakka tokkotti isinii fide. Ameen qodhaa dura kana walitti dheeressuun barbaachisaa miti. أكد هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.